Amma biyyuu gadi ba'u seeraa guutuu qabdanaan jedhanii tokko yoo jette. Hayyee. Ammallee immoo akka seera biyya keenyatti namni tokko gibbii namaa keessatti qabamuu miti. Gibbiirraan utaalee gibbii keessatti qabamuu miti. Ulaa afoo yoo dhaabbate halkan sanuu gadi deemtu halkanii naan jedhani beekee. Sirriidhee sa'aatiin halkan walirra bu'eetiin rakkoodha. Halkanii sa'aatiin ati deemtu kun halkanii waan ta'eef ulaan akka seera biyya keenyatti ulaa namaa afoo dhaabbachuun yakka guddaadha naan jedhan abboo. Sirriidha wal. Gibbii nama keessatti qabamu ulaa namaa ulaa afoo dhaabbachuun yakka naan jedhani. Hayyee. Ani kaa jechuun lubbuu xiyya baafachuudhaaf fi lubbuu xiyya baraaruudhaaf kan gibbii isaanii geessine malee waa duubii miti godheeni. Salaamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washama harka fuunee warra namantaa biraa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota koo bakka jiraattan bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa isin godhu isiniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan laayik godhaa. Subscribe godhaa, like godhaa, share godhaati. Warreen immoo hangawwanaa na wajjin jirtan like na godhaa na jajjabeessaa isiniin jedha. Wallahi laayikiin keessan hin jiru. Like na godhaa please Oromoo koo isiniin jedha. Egaa akkuma agartanu Yusuf qabamee mana seeraa galee jira jechuudha. Akkuma dhageessanuu mana seeraa galee gibbii namaa keessatti gibbii namaatii miti balbalaa fooyyuu dhaabbachuu akka seera biyya keenyaatti waan guddaadha. Jarri na himatan immoo jarri abbaan gibbii sanaa immoo makiinaa isaatu jedhaaruu qabne naan jedhanii. Ani makiinaa tuufii miti lubbuu koon baafadhe lubbuu koo baraaruuf jedhe himee. Egaa waan rabbi jedhu hin beeku akkas naan jedhaa jiranii jedhee. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa hundi keessanuu akka du'aa gootanii fi akka rabbiin mootummaa jara qabee mana hidhaa galchallee jara qabsiifate kanallee akka rabbiin laaffisee fi bakka erganne akkana jedhee agadhiifamu rakkoon qabu jedhanii akka rabbiin afaan jaraa qabee akka rabbiin birmatutti hundi keessanuu du'aa godhaa fi du'aa waa hunda sirreessa waan ta'eef du'aa keessaniin bira dhaabbadhaa isiniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Wallaahi baay'ee ulfaata baay'ee bakka dhugaa dubbachuu wallaahi baay'ee garaa nama nyaata. Maaliif sababni isaa utuu waan rakkina ofiitii akka kana itti roorrifame uumaa miti jechuudha. Sanuu utuu nama gargaaru nama bira dhaabbachuun badii ta'ee nama bira maa dhaabbatta maa nama gargaarta maa jedhanii akkasitti hangawwanaa lafa waggaa 2 guutuu akkasitti utuu cinqanuu geessanii jechuudha. Harka mootummaa galchan jechuudha. Osoo cinqamanuu osoo bakka wanti inni sanarra utaalee gibbii namaa keessa bu'eef immoo sababa lubbuu ofii yookaan siirii sana baqachuu utuu humnaan itti dhufan ta'eeti wallaahi hundayyuu daaraa godha Yusuf. Utuu humnaan itti deemanii rakkoo miti jechuudha. Wallaahi yeroo viidiyoo kana waraabuu hedduu amala natti ta'ee isa yeroo biraa namummaan naan viidiyoo waraabuu dhufe amummii kutee natti gadhiisa malee
يا رب يا الله خير إن شاء الله. إنما جاتشو بربادتني والله باية توكو قرانا نياتا سانو رمضان ربي كانان جاتشودا والله من هدادك من هدامو jararraa fageenya silaayyuu nyaata achittuma ta'eyyuu hin geessaniif jechuudha. Silaa utuutti dhiyoo ta'eetu yookaan bakka jarri jiru kana ta'ee hin geessaniif jechuudha. Sanuu guyya jimaataaf kamisaa namni tokko namni namatti dhufu hin jiru jedha. Obboleeyyan kiyya wallaahi du'aa keessaniin bira dhaabbadha. Du'aa waa hundu sirreessa waan ta'eef wallaahi inni jara siirii sana harkaa baasee gibbii namaa sana keessa buusellee ammas mana hidhaa sanaa baasuu hin danda'a. Du'aa keessaniin akka gargaartanu du'aa keessaniin akka bira dhaabbattanuu adaraa obbolummaa adaraa oromummaa adaraa rabbii isiniin jedha wallaahi rabbumaa jecha du'aa godhaafi dhugaadha hundi keessanullee du'aa gootaniif galatooma wallaahi ammallee du'aa keessan sirriitti godhaafi sirriitti akka rabbiin achi keessaa baasutti utuu gaafii tokko hin gaafatin bakka erga akkas jettee kottuu bahi deemi jedhaniyyuu akka jarri achi nagaadhaan mana hidhaa sana keessaa baasanutti du'aa godhaafi biliis Oromoo ko wallaahi Oromoon garaa laafessa garaa keessan keessa buqqifadhaati du'aa godhaafi dhugaa rabbi akkasiniin jedhameemi. Tokko isa warri manaa fi seerri tokko miti bar warri gibbii keessatti kan qabamee fi seerri tokko miti. Sannaaka. Amma biyyuu gadi bahu seeraa guutuu qabdanaan jedhanii tokko yoo jette. Hayyee. Ammallee immoo akka seera biyya keenyatti namni tokko gibbii namaa keessatti qabamuu miti. Bidurraan utaalee gibbii keessatti qabamuu miti. Ulaa afoo yoo dhaabbate halkan sanuu kaati deemtu halkanii naan jedhani beekee. Sirriidhee sa'aatiin halkan walirra bu'eetiin rakkoodha. Halkanii sa'aatiin ati deemtu kun halkanii waan ta'eef ulaan akka seera biyya keenyatti ulaa namaa afoo dhaabbachuun yakka guddaadhaan naan jedhan abboo